أكمل التجربة. What's up, Dad? أنا بدي ما التجربة وسواني أفنى تيجي تسير بسوا أتي واتساب نانجتا واتساب إنك هابدو بدك خلابا. Dad, you know that's my style, right? ستايلينك هابدو كون ستايلي ما يفور لالما. مو كجولة بيجنا أما بيجاباتي أفنى روين فاتك وتك بيخشيد. خذ بيستاي. قربا. سايجا كي جمو خفنا تفتحوني كامل زدربو جدي. مو كلين ستي فنياني ففاني فرتو سيان كنن كره جرا خنا فرتشو القبدي برا دما دما بلت يوم دما متن بدا فوقتها Sute! Sute, Yes. Dad's calling you. Okay, I'm coming. Maljete abba. سوته متى جولتي يوان سنتي مون قبا سوته كله روما تي وجين غريباتو حالي افنا كيتي في ديمس كينان تاني توري Mali abajo. مال سيدرجتي مو دمامتي يا جوليكو وين سنتي مو فن دمامه قلبي نجا فدا eenyummaa saba tokkoo kan agarsiisu afaanii fi aadaa isaati. Aadaan kun aadaa uffataa, aadaa nyaataa of keessatti qabata. Afaan ni dhalata, ni guddata, ni du'a. Afaan akka dhala namaa bargaraa fi chikina nyaatee miti kan guddatu. Afaan guddachuu kan danda'uun ittiin haasa'uu, barreessuu fi dubbisuudha. في أمس ولا لو أدى أسوسما في فيلم أدى تنوجتشولا آدا في أفان كيسان قدسو كان دندو إسن ومتا كيسان ملينا وبراتي متي كنافو آدا في أفان كيسان قدسو قبدو يا جوليكو Abbaa keenya hedduu galatoome. Waa'ee eenyummaa keenyaa akkatti guddisnu waan nutti himteef. Nutis aadaa fi afaan keenya guddisuuf waadaa siif galla. Kana qofa osoo hin taane dhala keenya kan fuuldurallee waa'ee eenyummaa isaanii barsiisuuf waadaa siif galla. Not only us, we promise that we will teach our future generation too. Atis abbaa keenya rakkattee nu guddisuu keetti dabalatee waa'ee eenyummaa keenyaa waan nu barsiisteef hedduu galatoome. Hedduu galatoome. wanti isin beekuu qabdan afaan nama biraa beekuun gaariidha. Garuu keessan dagachuu hin qabdan. Meeshaan ergisaa ni beeksisaa ofirraa deebisaa jette Oromoon. Kanaafuu yaa ijoollee too hiriyoota keessanis barsiisaa eenyummaa keessan irratti wal jabeessaa. Galatoome. Adaraa haadhaa fi abbooliin akkasumas beektonni keenya waa'ee aadaa fi afaan waliigala duudhaa keenyaa akka nu barsiistan Abdii fi adaraa guddaa isinirraa qabna. Akka isin nu guddisuuf jettanii rakkattan ni beekna. Dhala keessan eenyummaa isaanii barsiisuun amaanaa isinitti haa ta'u. Galatoomaa.